abbaa keessa yoo jaalattan dhiisa. Nama du'e mi nama lubbuun jiru arrabsina. Anuma haadha nama arrabsaa oolan miti haadha du'e hin arrabsina. Keessattuu mubaarak durumarraayyuu arraba keessa arrabni inni rabbii jedhaa jedheetiin hin sodaatu arraba haadhati. Dhiisa tokko. Kasanirraa hafe mubaarakii maa arrabsa isa jedhu mubaarakiin hin arrabsinaa gaafii gaafadhaa haqa qaba. Warri si gaafachuu anamma obboleettii ta'e sababa obboleettii ta'eetii haati firoo ilma ofii adda baasee siin jedhe dhugaa siin jedhe ibsu. Maaliif siif rabbiin mala eenyu qabdimee haaraaf abbaan isii haaraaf abbaan keessan gara fuula akiraa deemee rabbi haara aramuufi. Kanaaf ati zollomamaa miti. Zollomamaan haaraaf abbaa keetii fi daa'ima keessa biyyiisan jechuudha. Dhugaa rabbii ka rabbiin an akka sammuu kiyya yaadutti. Kanaaf waan danda'ameen rabbi jara kan walitti haa urgeessu halliin ta'uu qabu maa inni warri deeggartoota Zaynabaa fakkaatanii nama jiru bira sirtanii qabrii keessatti haadha namaa arrabsitan yoo dhuguma mucayyoon tun mana ofii ho'atti haa deebitu jettan isinlee haa tasgabbaaftu innillee haa tasgabbaa'u isin ajandaa kana dhaaba waa'ee jaraa kana dhaaba an dhugaan jiru kana natti fakkaata mubaarak waan an jedhe kana dhaabbadhu waan biraa haasa'i yoo sitti tole yookaan immoo nama biraatti carraa kennina jechuudha. An akkasitti fudhadha si galee. Allah kalaas bakka ani wannan dubbadhu hin jiru xumureera. Rabbina gaafa buusu jedhee dhuman gabaabsee dubbii fixara. Waa hibadha jedhaa turte mube dhiifama asaniif deebi'ee. Wannan himadheeraan isinuma biratti sheekoliin keenya hundi keessaniyyuu Abu Yahyaa kaleessa dhufanii agate irraa dubbatanii jiru. Akka nama tokkotti an masgiida keessaas qoodan qabaa, sheekolii keessaas qoodan qabaa, bakka hundaa qoodan qabaa. Nama qooda qabu tokko immoo akka shari'aa islaamaattis qooda dhabsiisuun hin taatu. Sheekoliin akkuma hadha wal ga'ee dubbate kana maa kaleessa dheengadda haga haadhaaf abbaan koo akka kana gadi suuraa haadhaaf abbaa kootii uummanni kun utuu argate gad deebisee arrabsaa oola Sheek Riyaad yoollee ofii keessanii wallahi baay'een isin jaalladha. Abu Yahyaallee akkanuma hundi keessanii yoo obbeettu sheekoliidhaaf kabajan qaba. Hagan amantii bakka wallahi azim Sheek Riyaad macarrashaa isinitti mudu rabbi imaana qabdu naan jedhaa ofeetan. Hagan yaa rabbi maal amantiin keenya kun hagan jedhutti hagan ga'utti jechuudha. Haga haati kiyya qabrii keessaa fuudhamtee haga ammaa komentii jalatti jechuudha. Haadha malee arrabsan dhageessanii ana arrabsaa haadha kiyyarraa naa godhaa hagan jedhu sanuu Sheek Riyaad dhiifama naa godhaati isin abbaa kooti. Abu Yahyaan akkasuma kaleessa Abu Yahyaan bo'anii rabbii jedhaa haadhan tuqinaa isa arrabsaa jedhaa oolanii maaliif an utuman balleesse utuman obboleettii kiyya kenne shari'aan naa eeyyame ummanni shari'aa cabsee naa arrabsaa jira kana beektu utuman kenneeyyuu diduun koo shari'aa cabsuudha rabbii faallaa galuudha. Obboleettii koo dhiirti tokko dhufee na gaafatee dhawwachuun seeraa miti mucaan haadhan qabdu abbaan qabdu. Ummu Firaa'ol sirriitti beetti akkan kana godhe akkan lakki inni dhu nikaa jedhe sirriitti beetti kunoo as jirti dudduba sinaa sa'u akkamitti ummanni kun gadi ba'ee haadhaaf abbaa kiyya hin argine moo argaan jirtan moo haqqiin haqqiidha an sheekota dabalateetu kana rabbitti madhu jechuudha kana booddee maal narraa dhorgu akkamatti daqiiqaa tokko naa fudhattanii hagan gadi ba'ee iyyuu dhuftanii Sheek Riyaad illee onlaayinii irra jiru naan jettani maal ummata kana dhorguu dadhabdanii akka shari'aatti narraa dhorguu dadhabdanii akka shari'aatti nama 7,000 wayii ture sila isinii galee warra yoo barbaade wal jaallatee wajjin jiraatu yoo barbaade addaan ba'u kun hiree rabbiiti. Zulmii wanta jedhee ammas zulmii miti naan jedhe an amma zulmiidhaan jedhaan tokkoffaa waan harka keessaa hin qabnetti haati manaa reedii kunooti gadi baatee mubaaraktu nu diigee naan jette. Rabbina adii waan hin diigne hin beetti kan hin diigne hin beetti isiin akka hawaasni jaallatu gatii beektuuf yoo waliin dhahame anis arrafame namni dhaqee anaa jecha arrafamu jira dubbiin hin hawwiti kanaaf kana keessa waa biraa fayyadamuun malee akkan kana keessa harka hin qabne kunoo as jirti kanarratti balleesse mubaarak yoo siin jette wallaahi yoo billaahi kariim Sheek Riyaad amma bakka isin jirtu dhufte of ajjeesaan itti gaafata waraqaa barreesse jechuudha hin jiru tokkitti wannan balleesse jechuudha utuman kenne shari'aadhaan kenne maa shari'aan beektus utuman kenne ani kennine Sheek Riyaad kabaja siitiif jecha guyyaa tokko waan hojjedhu jedhee ergaa nyaadheera mucaa kana sanaaf jecha kan rabbii diisee kan namoomaa hin hidhuwaan Ummu Firaa'ol irratti jedhee jaarsa galche hunduu quba qaba isiinis quba qabdi akkan galche jaarsa jechuudha maali gaa obbolaa kan biraatu hidhe utuman hidhee rakkoon qabu gadi baatee
mubaaraktu bultii kiyya diige jettee uummata akkanaan rabsamu kan godhe isiidha. Kanaaf kan si haa ta'u aariidhaa jennu immoo kan si aariidha namni waa jalaa bade cubbuu lama sadiin du'a isa jedhan sana haa ta'u maaligaa uummanni uummata na arrabsu kana an namuma qaldiidhuma nama abbaan barbaade arrabsu akkasitti ijaan na laaltanii sheekoliin keenya. Sheekoliin keenya narraa dhorgaa akka amantiitti jedhee gadi ba'ee boo'ee iyyee kanaan duras himadhee narraa dadhabdanii ammas lama sadii gadi ba'ee himadhee narraa dadhabdanii maal haa ta'an zulmii kana hundaa haadha kiyya qabrii keessatti arrabsamaa daa'imni kiyya duudhaan dheengadda du'aayinaa kadhattanii argadhe arrabsamaa amma dhugumatti humna keessanii ol ta'e sheekolii yoo humna keessanii ta'e ol ta'e immoo hukumiin hin jiru naan abaartanuu naan labsitanuu sheekoliin akka amantiitti asli kolfin isin jedhe mee asli amma in kolfin mee mube amma xiqqeeffatu waan nama qofachiisu tokkittiin jetteerta naakin mee mube naakin ijoollee islaamaa tokko kiristaanni tokko sheek riyaa kiristaanni tokko gadi ba'ee nama rabsinaan kiristaanni tokko haala qora rabsinaan takka guyyaa tokko kiristaanni tokko gadi ba'ee kiristaanni kirri hidhatu gadi ba'ee guyyaa tokkitti anaan rabseen beeku هذا كي يمتي أنا ربسين بيكو أكمتي جولين إسلاما أنا والله هذا الإسلامنا كيسا بو قبرتين أنجلا قامس يا آتي أغازين جايان هذا كي يقبري كيستي شريعة إسلاما ترب ساجنمو شيكرين أكمتي والله ميلا واتكم ميلا كيسا جرو فيدو يوم بربادي شيكا كن يا شيكا كن شريعة دي كن حبيبك يا قالك يا ربين صبريس يا كن أبا كيتي فارك جنة كيس ربي سيها قلتو والله dhugama wallahi kama dhiiga nama boochisu dhugama qaba haqiiqatti dhugaa qaba maaliif haati namaa ta duute sanu namni qabrii keessatti arrafamuun an dhugatti hedduu na dhagame isaa walitti waan na dhagame jiraayu kanaaf sheekaa kenniiti amma waan isaan adaman dhabnu isaan haa dhageeffannu wallahi haqiiqaa bismillahi irrahmaani irrahiim mubaarak kiyya angaafa dubbiin kun awwala ka'u sillee gasti marratti katabataattu argee jalaawwan barreessaaran argee isinuun beektanii odoo an kajara kana diiguu jettee achirra dubbatte achi boodatti waan asirratti taame waan kaleef dheengaddaa quban qabu halkan dheengaddaa ammoo mana banadhee seenee umuma dubbii akkanarra fatwaa guutuu godhaa bullee ati nu bira dhufne gabbaanee waan rabbi nurraa beeku wallahi dubbadhee jira. Kaleessa ammoo irra noole. Waliin ashuba gara bira jiraatan ustaaza kiyya sa'a afur wama kanarraa dubbanne mubaarak mana keetitti hin dubbanne dhugaadha. Viidiyoo waraabne garuu dhimma kanarraa guutuu dubbadheera. Ammallee keessattuu nama du'e lafa jalatti haadha mubaarakii jedhee haga ati isaanii yaaddoftu caalaa urgaatiin of obboottee nuti isaanii yaadda mubaarak akkanatti akkam fudhan hawaasni kun hawaasa wal keessa jiru hawaasa hammam akka dhaga'uun beekta jechi asli illee anaa si'ii ni jirraa waan fedhan nuun haa jedhani ubbeennaa nuun haa jedhani jechuudha malee hin zollomamnee miti gaafa namni nama arrabse zollomameera namni sun garuu atillee ofirraa dubbatta anillee ofirraa dubbadhaa sheek riyaad ofirraa dubbata namni ofirraa dubbanne nama harka rabbii jiru nama qabrii keessa jiru haadha teetiif abbaa keeti jechuun asli illee tana fakkaatti kun ammoo sabiyyii uf hin beenne tana dura gaafa daa'ima kan kee waliin suuraa kee gadi garagalchaan hammaan bu'aan ammoo ijoollee tiyya isinirraa hafeera alleen se'uu mubaarak akkamitti akka fudhatte ani hin beeku guyyaa ummanni isinitti hori'ullee isinirraa hafeellee hin beekullee hin hafullee maali jennaan isintuu qomoo ummata kanaati keessoo ummata kanaati kabraa ammoo haqiiqaa ijoollee tana lamaan jidduutti waan ka'e waan amma dubbatame kana olitti namoonni dubbadhu hin jiru waan dubbadhu dubbadhee dabarse mara caalaa dubbii tana hamma taateen reediin illee garaa laafuuf dubbii tana akka nama ziruutitti illee aslii irratti illee gargaarlee sirreessuudhaaf Firaa'ol gabayaa isinitti hirkatee deemaaru kana mucattiiteen wanni isin jennuuf kabajaa intala ilmaa si hin jedhaniini aadaa teennatti mucattiiteen warra sitti hirkatee waa balleessaaru gabayaa dubbadhaa akkuma dubbataattanitti
أدرى وندي كنا سر كأجنا والله ربي تسني مات يوم قويات كل ربي سجود جراد لما كيسان في تدا دبدن ربي تمادا خلاص ilma qabdan dhala qabdan dhalarraa baataniittan atillee reediin akka itti ilaaltu dubartii kabaja qaba jettee wallahi jettee kakattee dubbatteetta akka mucaa kabaja qabdu si beennanullee rabbi si haa kabajju isin afoo dhaabadhee isin didu sana ulfaannaan si dheesse naan jetti gaafa an siqame gaafa si muddamte hirrifadhee an garagaleeti jazaa rabbi si haa deebu asliin ammas dubbii kanaaf ka walitti qabamneef nu isuma galgala siillee bilbilee yooma san asliillee bilbilee yooma san nama biraatiillee bilbilee yooma san nama biraatiillee bilbilee asliillee seensise yoo xiqqaate nama sagalii bilbileeraan galgala kana intee nama rabbi naa laaffise gaafa dubbiin ka'ee reedittillee bilbileera dubbiin tunin abaasti deebiin kennina yoo deebii kennitan namni ittuma deema cadhisa alaalaa haa qabbanooftuu jedhe cadhisaan jiranii odoo dubbii mooyyoo kaate jalaa cadhisee namni biraa ima dhaabbatti alaa kulli haalittuu مبارك الرب أمته السني أنا أبيك ومتي أنا درجة هذا أبا رب علمي الأنبر سيسمت والله لا نلي نبيك أمته سنجتشون أمته النبر ربي جنة نسان عيادة ربي صداق أمر كيسنو ورمو ريدين هادبة ديبيها كنو ومفراول هادبة نجرات وني جراسر الدب سويتون جو هم تاتين فانا جرتو نمني يو ولي قاله ربي إسالا في سيك أدر ربي جرات جرنا gaafii takkaa qofa isin gaafadha gaafii matakkatti bicha deebii isii hoo lakkoofsa takka qofa naa barreessuudhaan naa deebisa lafa tana irratti wanni rabbi hin beekin miidhaa ta'ee waan miidhaa hin ta'in wanni rabbi hin beekin dalagama hin dalagamu warri jettan lakkoofsa takka barreessuun natti hima واني ربي هم بيكين هندلقم فراول اللي بريسا ريدين اللي هندي كيسانو بريسا واني ربي هم بيكين هندلقم وما ربي بيكو تدلقم وان ربي بيكو كيسا هنگا اجولين والقفت وان ربي بيكو اتي ربي الربيتمو كوان كانت يركنك اتي امتك انا ولين ايات أما اللي ولد بيجرك ولين جراتون قدر ربي كيسا والله يا ربي قدريف ولين جراتا إيسان افني بلا هجمي رجيني مصيبة هجمي رجينا نموني كنا ناس جينا سياتن نموني أرجعتن كل نو عمري لان أبا سنيتا نديسا نمن ما تورا كيسني أصلين كرمات هجمي كراسي نديت دبرسي كرامي كد دبرسي أسجيران ما نيلا كيسة تجمع دبرسيت والله دوئي جلانينا قبرنا قوتنيت أتشي ربي فايسينا خاسيرا سبحان الله دوئي جلاني برقبري قوتني أصلي الحمد لله أنا بدأ يعني وقع جانا أبني وقع جابوا وركي يتقلي وركي نتقلي كي رجع الله أكبر على جنة أبلي ينكي ونكم مرتي إساق أدر ربيتي ريدي في مجدتي نتا ريدي ربي نتقبل لي تدفت اللي قدر ربي تتولي فيدي والله وبلتي مبارك اللي جالته في الدنيا من إن اللي جالته في الفول جالته في اللي فول أبدا هيري ولينا ما فيده هيري ولينا ما فيده والله قدر ربي تتولي إنما فيدي ميلالي أصلين استدنا تيرا إسافول أتمي فول الله بدأ جران رسول ربي عليه الصلاة والسلام ورّا أتشي بقت ورّا مكة رابقت هجرة بي إثيوبيا تقلي بيا حبشاتي أتشيني كان هدأني جرى لمان هيرين إيسان لنا ما دي بفتجران أمان كولاجي فنومتي قدر ربي كيسا هنسينينا أمانا ربي ونسني دامت دكانا إسن اللي مفراول ساعاتي كان الراقبة نما وان كان هنسين دبسي كراي تشوفا نما اللي نادبس اللي وجدتن أصلي دبسها أصلي نما هدبسو وان ربي لانفسين ريدين اللي ربي جزا سيادة بقرس نما اللي دبسته اللي ننجنة تدافع الرجلتا تدافع قرات اللي أتلي أسمار النابي جزاكم الله خيرا مبارك يكنا فكاتا إنشاء نفنس كرا اللي إنشاء نفنس تردور اللي جد سين جرو اللي أكرا بنا رابيكون لإنقاد الكن قوتوما نبنده
saa afur guutuu aniif abuu yaayaan saa afur guutuu waan kanarra bulle nama seensaa mari'achiisaa bulle silaa namni waa balleessu safara keenya dhufuun beekta yoo nu mana bananne nama 80 nama 100 nama waa baratu qofa nu bira dhufu sanirra dubbataa atuma bullee irraa akka rabbiin ulaa affiseen hin cadhifnuu kanaaf akkasitti nu hubadhu jechuu barbaade jazakumullahu khairan waan haga ammaa dubbadhe duraffa keessattuu haga abaarrachuullee darajaa seene miira jettan san keessa seene ما أخطأت فمن نفسي وما سويت والله بقمان جد نما مرة بيكو أصلي أدبر فتنة مرة كيسري تاقل تجرين قبل دمال تاري من سجل سيني لين قد والله من سجل سيني أصلي من سجل سيني يبو إجول لجرين ربي جرا إجول ودمن وسين كيس جر نملين كبجتني قد باس أنا أنجت بجتين تك والله كسنا أنجت مجتين ما نرسيتك أنت نرسي جتي مكانسي isinin mul'isa eenyu isii suuraa kaase gadi baasa hukmiin hakamu dhufe wallah akkanaan jedhe yeroo jalqaba booda namni itti buufate sadarkaa hagasii geenne obsaan as keessa galuufillee rakkadheera wallahi ta'uufillee rakkadheera miidiyaa kanarra eenyutti isin gatee gal rabbi maannaan jedha kana inshallah jazakumullahu khairan aslii kiyya galatoo jazakumullahu النقرة منك يا بني مبارك الله أجره فجريته أتي دور ستة بنته الحمد لله حلين بوئي وانجرو حقنا كبني سن بريدة وانا افتتان أتي جرى لمان دبسي وانسي قلتين دبسي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته مبارك يا عفونا لله أوي في نقول نجال لام نكمته بقى نكمته يفهم قدام نقول حواس بك لا ولا لله إلى شيكو توان أشرت وان تكتك يا سنين جتشو برباد يعني وان تكو كوبتو مبارك الله مباركين أما نمني الرفس نما حقو نما تكو نما توكو نما لما غبا كان كدابا جيرو ميچاساني يو نما دغا وتاي تندر ليك ابنه تريجي على موسد دور اكنا اكما كان هادا تيجباج سجنا اذا ابن جنة ابرافا اولين هاسفنه ودافا اولين هاسفنه إسا ترطفو دي دغا فساني ان اللي اچت برارفنه إسالتكو واجبتو برباد أبا ورد دبي نام أبو يحيى كيا دي فمنا قدا أفانت سكابي فما قدا وجن أو إبراهيم تانجرو هذا كيا علم كيا را أبو يحيى نبي أحمدي شيخ ريادي هذا كيا أبا كيا ماتي كيا رانا أرجع أبام برباد سورة كيا قوم بسنا عرب أمس إيه ما كنيان لقى فدا كوي كسانو دبتاجر سانو دبتاجر سنتكين ندلان أنا بودي ميچاسن بيكو ميچاسن اما كاين سرف سليان ارغين لن نغين له دغا دبتو كامني ولي قبه اباك يا دبتو كعرف مالي فارك يا كعرف مالي كجدو كنا مباركيني